Shookoksaa qaamaleef arginnahu. Hoobobsaan baay'ateef dhalan ta'uu. Yaanni ilmaa harmee gube garaa. Yaanni ilmaa harmee gube garaa. Booree abbaa wabii baafna duraa. Booree abbaa wabii baafna duraa. Sanyiin jaalalaa hin maseenu naaf qabaadhu obsa danu. Foontu foonii dhiigaa dhufee anu. Foontu foonii dhiigaa. Foontu foonii dhiigaa dhufee anu. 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 Obsaan namaa jiruu hin tuffatu, hin dadhabu sardanuun dagatu. Obsaan namaa jiruu hin tuffatu, hin dadhabu sardanuun dagatu. Manni qabaa tollaan hin dhimmisu, jabina kee tifoo si roorrisu. Manni qabaa tollaan hin dhimmisu, jabina kee tifoo si roorrisu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu akkam nagaa keessanii fayyaadha kan waaqeffataa kan kiristaanaa hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nagaa qabdanii nagaa nutis nagaa qabna. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Har'a geenne jiraachuun waa mara mooya. Jiraachuun kun waa hedduu mooya. Baga jiraanne har'allee maal qabattee dhufte jechuu keessanii nafu. Har'a illee wanni qabadhee dhufe rakkuma ilmaan Oromooti. Rakkoon teenya tun hin dhumattu. Kanuma haasoyna. Har'a wanni an qabadhee dhufe dhimma Sa'aadaa Tuubii fi dhimma ammas jaarsa isii akkasumatti ammas hiriyaa jaarsa isii ka akkanatti dachii laaqaa jiru tokko Balloo Show ka jedhamu. Haasaa isaa tokkotu akka malee garaa na nyaate. Na aarse. Akka hin taane na aarse wallaahi silaa walitti dhiyeenya qabaannee akka gaariitti beeke. Dhaqeetiin foon isa nyaadha kan inni maal Sa'aadaan foon isa natti fiddee na qabsiiftee maalii gootee maal maal jedhee kijibuu miti. An silaa dhaqeetiin ilkaan hin nyaadha wallaahi. Na aarse akka badaa na aarse. Haasoo inni haasa'u akka nama obboleettii hin qabneetti akka nama inni dhalarraa hin dhalanneetti akka haati isaa dubartii hin taanetti haasa'a wallaahi. Namni akkasitti hin haasa'u. Jaartii asiin gara tokkoon dumaashii tiyyaa inni obbolee inni siriyyaa kiyyaa akkanaa fi akkas wanni inni haasa'u wamaa akka akkaaf akka hin qabne obboleeyyan rabbi. Wallaahi si gubaa jechuudha. Yeroo takka jaarsi kee akkasii jalaa badde sii barbaannaa jedhaan. Yeroo takka mootiyyuu jaarsa kee argee bakka kanaa sitti argee fuudhee jira akkana akkanaa jedhaa mucattii. Mucattii qalbii dhaabe imaana iyyuu dhoogee jechuudha mucattii. Ka duraanii isiinii duraanuu jaarsillee irratti fuudhee fakkeenya waan isiin hin taane wanni isiin ta'an jirre hin jiru jechuudha amma yeroo ammaa kana. Isiin aara jaarsaa asii kun saahibni isa jaarsa isii gabbahee guyyurraa humna mataa isii dhukkube. Isii dhiisii nutuu mataa nu dhukkube obboleeyyan rabbi haasaa isaa sanirra wallaahi. Mee akkamitti akkasitti haasaa namni yooma argeeyyuu eega arge hiriyyaadhaa miire dhugaa rabbii dubbachuu badaan saahiba badaa jette hoggama maayitu Oromoo. Gurbaan kunuyyuu akkuma isatti saahiboomee badee jechuudha. Akkasitti amma gaddeemee ofuma waan laaqe wajjin laaqee innillee eega saahiba ta'e egaa ittiin mari'atee ka'ee miskiina namaa badhetti gatee intala namaa miskiina badhe gatee fuudhe jaarsillee deemee. Haa fuudhu mee inni haa fuudhu haa jennu. Inni ka hiriyyaa ka silaa isii tana jajjabeessuu qabu jabaadhu akkanaa miti akkana akkana jedhee jabeessuu qabu gabbahee guyyaa tokko yoo ati jaarsa kee ijaan agarte jaan. Wallaahi si dhiba hummaan haasoftu si dhiba jechuudha. Akkaataan inni haasa'u si aarsa. Mee walumaan haa dhageeffannu inni haasa'u san. Bari isin ajaa'ibaa bara. Haasaa addaa kan haasa. Mee yoo ati wilii jaarsa kee ijaan agartee mee ilaala haasa'uma isaa. Balloon quba qabaa na jecha turte gama duraasisi. Isinillee gaaboo balloon miskiina hin qabsiisini. Dhiisi gaaboo miskiina dhiisa ta'ee daawwattoonni hanga gartee dubbattanillee komantii teessan dhumaan harkaa. Isiin irra immoo anaatu isa kana bakka fagootti arge osoo hin gartee isii boochu tanaa jecha barbaadu jiru. Inni isaa akka irra fuudhu garuu. Isinis dumaashtiyya. Isaan mal lameen abbaa ilmaaniiti. Akkuma gabattee wal qabatanii hojii ta'aniin fedha. Suniif gaa'inii harka nu darbee fuudhee duraanis dhalaa bira mammateessu turte. Dhalaa hedduun mana isaanii dhufa. Dhadhabatee hojii qabla gaafa sanis taanee sanuma keessaa illee taatu hin beekani dhalaa michiyoon ta'a akkamii fuudhee huccuu hangana geessu qabeenyaas qacarroo qabdi. Waan akkasii gara duraan isaan biratti na agarreen si'aani akka ta'etti waan agarree osoo isii boochota naa jecha barbaadu jirtu manguddoonis anis barbaadu jiru saahiba kiyyaa ni barbaanna jeeni atillee ni yaadini ni barbaanna isaa ta'e si gargaarra barbaannee jee isiillee viidiyoo kun galaksisuus gorsu jiru amma oduu dhagee magaalaa tana keessa magaalaa sanaati magaalaa sanaa tun guddoodha akkuma magaalaa. Mee ilaala mee waan inni haasa'u ilaala rabbi sodaadhuuti. Wallaahi ka silaa booyan nama kolfisiisa. Miyyoon inni fuudhe jaanii bara. Beelaal miyyoon inni fuudhe guddoodha hangana geessi. Isii xiqqeennaaf gatee biraa deemee jechuudha. Guddoo fuudhe. Mee amma isii yoo waan kana dhageette yaa obboleeyyan rabbii. Akkam taati mee ka duraanuu hiraarutti jirtu akkamitti hiraarti kana daran? Mee akkamitti rafti wallaahi? Amma kun namichi kun ana kana fakkaatetti isii mamaraachee huccii gachisiisee magaalaa keessaa baasuu yoo ta'e malee akkuma isilleen sabrii godhattee mana keessa gadi hin teenne yoo godhuu ta'e malee maal jechuudha mee ammallee immoo miyyoon qabeenya qabdii isiin tana dura waan akkasii isaan biratti waan akkasii argameen beeku na fakkaate gurbaan haasawuma akkamii haasaa dhiiroo mee ilaala haasaa inni haalata ammas qabeenya qaba tana miskiinummaa gatee biraa deeme jechuudha sun qabeenya qabdi. Maqaa nu yakke bar maqamaa nu yakke kalaas namni yoo kalaas maallaqa arge namumatti na jamuu jechuudha. Zabana kana zabana fide kana namoonni dhabamteetti maallaqa taate. Yooma inni huta akkasiitti fuudhee hiriyyaa isaati jecha ani immallee isaan isiin tun naa dumaashidha inni illee naaf obboleessa akka isaan wal dhaban hin fedhu akka inni maalii ta'u hin fedhu jecha gabbaatee hiriyyaa keetuyyuu akkana jettee maaliif himta? Mee maal jettee akkana jettee irraa haasofta? Eegaa fuudheeti haala bareedaa keessa jira murtaa'aadha jettee waan adda addaa wanni haasaa hedduu jira maslaan dalga qabanii ati fuudhe gaa akkanaa takka fuudhe mee akkamitti isiin akkamumatti yoo turaanillee tasgabbaa'uu barbaadde akka itti boottu agartanii imimmaan dhangalaastee akkanatti iyyaa jirti. Isii duraanuu kanarrattuu sabrii dhabdee akkanatti iyyaa jirtu magaalaa keessa deemtee barbaadaa jirtu bakka akkanaa jira. Akkasii akkasii manguddoo fidadhuu koottu waliin dhayinaa an jennaan poolisa qabdee natti fidde. Poolisaa miti silaa lubbuu kee gaaza sinna ittee si gubuu qabdi yoo kaasaa keetii akka ta'e si godhaa. Jaarsa isii ka irratti fuudhe daran argeetemi jaarsa isii ka irratti fuudhe daran namni isiin akka boba'aa jirtu akka isiin gubattu akka isiin sarbii dhabdullee godhaa jiru sihii bar balloo. Balloo sihii bar namuma akka rabbisu uume. Yoo akkana silaalan hangana geessa qaamanis nama yaada qabus fakkaata. Akkana gad deebitee akkamitti akkanatti haasoftaatti namni guddaan kun silaa waan gaarii sirraa baratan akka mucattiin tunis sabbartu akka mucammaa fuudhe kunuu isima fuudhe tana biratti achi hin gorre jara lachuu maslahaa godhee jidduu deemee akkaataa isii tana itti sabbarsiisu haasa'uu qabdamoo ijaanuu argite yoo ijaarsa kee kana ijaan argite sa'aadha yoo ijumaanuu argite jettee mucattii imaana dhoogitee maraachite akka isiin sabriin godhanlee goote mee ati akkamuma ta'uu edda akirri kee akkam ta'a? Rabbi sodaadhu mee. Atilleen odoo waa argatte jechuu hin arganne malee jaartii teellee akkanuma gootee deemtaa jechuu kalaas. Wallaahi hedduu isii ulfaataadha. Namni ilmi namaa ta'ee akkanatti haasa'u mucattii jaarsa fuudhe daran sihiyyuu ka maraachaa jiru. Aboo obboleessoo irraa dhaabbadhu mucattii sabrii haa godhattu. Imaanan dhoowwinii yoo dhugumatti saahibummaa san yoo isiin siif dumaashii taate yoo jaarsi isii siif saahiba ta'e irraa dhaabbadhu. Hin maraachinii maraachuu jirtaa bara. Kana waan ta'eef hordoftoota fi kabajamtoota keenya haasofni nama garii waanuma haasoftee waanuma dhiibtullee si wallaalchisa. Mataa sidhaa akka malee. Tamaam kuni kama nama maraachuuf gabbaye. Odoo walillee beekuu baatanillee haa ta'u asiin isiin dumaashii tiyyaa hiriyyaa kiyyaati. Innis naaf hiriyyaadha. Intalumaa namaa intalumaa maraachee jechuudha. Namni akkanatti mee namni silaa waan akkasii qaban eega isiin dumaashii kee taate eega inni saahiba kee ta'e isa kana as baaftee isii isa barsiisuu qabda moo akka isiin huccuu gattee maraattee jireenya ofii keessaa baattu gootu gabbaatee wanni ati haasaa jirtu waan isii maraachuu bara waan isiin jireenya ofii keessaa baatu bara akka isiin gachiiftee rafne akka nyaanne akka dhuyne isii godhaa jirta bara. Kaaliqa kee yoo sodaatte dhiisi waan kana keessaa bahi wanni kun bareedaa miti irraa gabaabadhu mucattii namaa akkasiin sabbartu godhu. Haasaa sirraan eeggamne haasaa jirta. Moo itti si erganii akkana godhi maraachii haa maraattee magaalaa keessaa baatu siin jedhan. Yaaboo obboleettii qabda. Haati warra keetii dubarti. Haati tee dubarti. Ilmoo namaa maraachiniiti irraa gadi bu'i. Dhaabbadhu waan qalbii isii gammachiisu waan qalbii isii jiisu itti haasa'i malee gabbaattee guyyumarraa maraachin. Balloo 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 itti isillee miskiina wallaahi lazii. Kana waan ta'eef gaheeti dhaabbannee silaallee si taasisamu jirra akka gaariitti silaaluu jirra fokkata waan fokkataa dalagaa jirta irraa dhaabbadhuuti dhaamsi kiyya kuyyoo si gahe akka irraa dhaabbattu abdiin qaba atilleen obboleettiiti atis wanni sirraa hafe jiru inni yoo fuudhees ammallee ati jaartima isaati ilmaan waliin qabdan ilmaan sirraa qaba abbaa warra keetiiti fuudhuun sunnaa rasuulaati wanni akkana si maraachee huccuu si gachiisu hin jiru atilleen. Maal si maraache maaltu huccuu si gachiise haa fuudhu moo gaafa durii si malee si hin fuudhu jedhee si farrame. Hin maraatinii sabrii godhadhu ibaadaa keessitti jabaadhu imaana godhadhu dalagadhu jaarsa keeti ammas taanaan yoomis jaarsa keeti atis jaarti isaati yoomillee taanaan hin maraatinii sunna ajajee fi afur fuudhuu hin danda'a kana waan ta'eefi. Waan akkasii keessaa baatii hordoftoota fi kabajamtoota keenya inshaallah mee yoo dhaamsi kiyya kun isa gahe irraa dhaabbataa waan kanarraa hin gabaabbatte dheetii yaadaa isilleen obsa godhatteetiin haa fuudhu baga fuudhee jetteetiin akka isiin jajjabaattu asumaan dhaamsa dabarsaa fi inshaallah hordoftoota fi kabajamtoota keenya nagaa nu tura isiniin jenna baay baay.